barsiisaa muummee ji'oogiraafii fi qorannoo naannoo kan ta'an Gadaa Hokkaa jiruu fi jireenya isaatti uummata Oromoof Sidaamaa gidduutti kan guddate yoo ta'u, uummanni lamaan hidda kuushirraa daraaruu irra darbee duudhaawwan hedduu waliin qooddataniif wal fakkeessan uummata qaban jechuun dubbata. Ayyaanni Fichee Cambalaallaa fi ayyaanni Irreechaa tokkummaa guddaa qaba. Dhugaa dubbachuudhaaf hawaasni hawaasa tokkodha. Ani kanan guddadha hawaasa lamaan keessattiyyuu argaan guddadhee ayyaana Irreechaa si'a baay'ee ayyaana koosoo waan ta'eef irreeffadhees argeera si'a baay'ees deemeera fichees argaan dubbadhee guddadhe jechuudha. Kanaan wal qabatee ayyaana fichee yommuu ilaallu ayyaanichi ayyaana araaraati ayyaana hawaasaati. Ayyaanichi ayyaana hawaasaa ta'uu isaatiin gaafa jala bultii ayyaanichaa namni wal dhabes wajjin jechuun wal araaramuu hin danda'a. Itti fufee immoo akkuma ayyaana Irreechaa sana inni guddaan galateeffannaadha. Akkuma gaafa Irreechaa sana marga lalisaa qabatanii jaarsonni abbaa gadaatiin durfamanii waaqa galateeffatan sana jechuudha. Ayyaana Fichee irrattis jaarsonni dursanii yaa waaqa baraan baraa nu geesse galatuumi sirna luqqaa irratti jechuudha. Sirna luqqaa irratti keerunni keeree lishoottoon kiyuu galatame jechuudhaan waaqa isaanii galateeffatu jala bultii irratti jechuudha. Uummanni Sidaamaa saba Oromoo wajjin biyyaa fi daangaa qofa kan qooddatu otoo hin taane afaan aadaa uffannaa fi sirna jaarsummaa rakkoo hawaasummaa isa mudateef fale kan itti kennu saboota tokkummaa hiddaaf seenaa qaban akka ta'an barsiisaa Gadaa Hokkaa Ragaaba. Keessumattuu ayyaanni Fichee Cambalaalaa fi ayyaanni Irreessaa ayyaana haalli kabaja isaanii fi duudhaawwan wal fakkaataa qaban ayyaana uumaaf uumama hundaa ta'uu hima. Tokkoffaa afaanumarraa yommuu kaane jechoonni walirraa ergifatan baay'eedha. Fakkeenyaaf amma jechi ka'i jedhu fakkeenyaaf afaan Oromootiinis ka'i jechuudha. Sidaamfaanis akkasuma. Jechoonni baay'een kan walirraa ergifatan baay'eedha. Fakkeenyaaf amma baadiyyaan baadiyyaadha jechuudha. Innaa jala bultii irratti wantoonni raawwatan baay'een isaanii galateeffannaa fi namoota walitti araarsuu abbaan manaa fi haati manaa wal dhabanii taanaan immoo araaramuu ollaanis kan walitti bu'ee irraa araaramuu lammaffaa immoo gaafa ayyaana Fichee sana immoo namoonni ollaadhaan walitti qabamaniitoo nyaata maaddii tokkorraa nyaachuu gaafa Fichee sana jechuudha. Cambalaallaa yommuu ilaallu guyyaan inni guddaan guyyaan sirbii fi wantoonni adda addaa taateewwan adda addaa itti raawwatan guyyaa ayyaana Cambalaallaadha. Guyyaa Cambalaallaa guyyaa lammaffaa jechuudha. Guyyaa sanas loon boojiin kaa'amee fi namnis loonis boqateeti kan oolu. Ayyaanichi ayyaana namaa qofa otoo hin taane ayyaana namni kabajatee galu qofa otoo hin taane ayyaana uumamaati. Marsaawwan hedduuf kan hirmaatee fi afaan Sidaamaa akka afaan dhalootaa isaatti kan dubbatu barsiisaa Gadaa Hokkaa jala bultii yookaan Fichee irraa eegalee hanga Cambalaalaatti sirnoota miidhagina ayyaanichaa ta'uun geggeeffaman Irreechaan wal bira qabee kaasa. Guyyaan jalqaba jala bultiin Fichee jedhama. Guyyaan lammaffaan Cambalaallaa jedhama. Kanaafuu gaafa ayyaana Cambalaallaa eenyu Fichee sana jechuudha. Wanti ta'e tokko wanta akka balbalaawwan hojjetamee baala magariisarraa wantoota magariisa ta'anirraa hojjetamee jaarsonni dursanii hin bu'u ijoolleenis saawwanis hundi isaaniiyyuu hin ce'u garuu yeroo ce'amu galata rabbii galchaniitu yaa rabbi kan bardheen gaddaa irraa baranatti na dabarsite galanni siifaa ta'u jedhanii waa galateeffataniiti kan darban jala bultii irratti jechuudha. Kanaafuu shaafee ta'anis guyyaa sanadha kan banamu galgala sana jechuudha. Guyyaa Cambalaallaa sana immoo olmoosti sirbis ta'ee taphni boqonnaan wantoonni nu kan raawwatamu guyyaa Cambalaallaadha. Uummanni Sidaamaa saba Oromoo wajjin biyyaa fi daangaa qofa kan qooddatu otoo hin taane afaan aadaa uffannaa fi sirna jaarsummaa rakkoo hawaasummaa isa mudateef fala kan itti kennu saboota tokkummaa hiddaaf seenaa qaban akka ta'an barsiisaa Gadaa Hokkaa ragaa ba'a. Gara Irreechaatti immoo deebine jala bultii isaa irratti immoo wantoonni raawwataman murtiin abbaan gadaa kennu baay'ee tura. Gaafa guyyaa Irreechaa sana immoo ganama biroodhaan abbaan gadaa jaarsota biyyaa qabatee Oromoon hortiin Oromoo hunditti wal ga'ee achitti jechuudha baala magariisa qabatee hora dur Oromoon itti murteeffate irratti baala magariisa sana qabatee irreeffatee yaa rabbi galatuumi kan bara kanaan nagaan nageesse galatuumi jedhee Waaqayyoon galateeffate jechuudha. Dabalatas akka aadaa Oromootti Irreechi kan arfaasaa fi kan birraas jira. Normaalii Irreechi guddichi kan birraadha akkuma beekamu kan arfaasaas fakkeenyaaf amma. Kan birraa immoo yaa waaqa bacaqee gannaa irraa gara booqa birraatti na dabarsite galatuumi jedhee waaqa galateeffata. Kunis galateeffannaadha. Aadaa walitti dhufeenya qabudha.